But I have complete here. Okay, it's okay, it's okay. No So problem. happy day, no problem. Happy day for you, my sister. Oh, Hey. thank you, sure. That's, oh my God, thank you. Come, come, Daisy. Come, Daisy. Say hi. Osoo hin badhaasan kana iyyuu badhaasna akkana. Say happy day, sister. Happy day. Oromo happy Happy day. day. Ichi wanta siiti. Okay, thank you so much. Was ist das? Okay, kana booda laalla. Okay, Oromoo koo badhaasa kan nuuf hin deema. Badhaasni kun illuu koodhaaf qophaa'e. Illuu kootiif qophaa'e. Illuu kootiif badhaasni qophaa'e. Badhaasa illuu narraa fuudhaa. Illuu badhaasa illuuti. Badhaasa illuu Ililfadhaa, kooti. ililfadhaa ammata. Illuu Ililfadhaa kootiif banama. badhaasni kun Nasraa, artisti Nasraa Bultum qopheessite. Mute godhadha. Mute godha. Badhaasni banamuuf deema. Illuu, open camera. Illuu. Illuu gattaa sirriitti badhaasa kee fudhadhu. Hawaasni kee si simachaa jira. Badhaasni haa banamu, akkanumatti haa ta'u. Banamuu qaba. Qeerroo abdii sabaa, jabaa sabaa, murataa dhugaa, qeerroo illuu koodhaaf badhaasni kun onneerraa qophaa'e. Badhaasni kun kophaa kiyyan badhaasne, ummata Oromootii wajjiniin badhaase. Oromoo koo, illuun qeerroo keessan jabaa ni beektanii, qeerroo jabeessuun, qeerroo dhugaasaa haqa inni nu biraa qabuun jajjabeessuun dirqama Oromummaatii. Dhugaa walii quudhuun dirqama Oromummaatii. Illuu koof narraa fuudha. Haa banamu, haa banamu ree, haa banamuu badhaasichi. Banamuu qaba. Haa banamuu. Inni illuu shakkee jira yaa Banamuu Rabbi, maal qaba. akka biyya. Laaluu qaba. Laaluu qaba. Waan san laaluu qaba. Illuun garaan taadhaa jee jira yaa ummatu. Illuun dhiiroo Nasraan suuraa sinna badhaasuu deemti moo maal jechuu jira? Illuun shakkitee? No, shakkinaa garuu Oromoon haa argitu waan na badhaaste san laaluu fedhan illee. Dhugaa? Boostaan si Galatoome hedduu ergaa. wallaahi takka. Yoon boostaan si ergee achuma bantee hoo? Rakkoon qabu, uummatuma waliin bannee jooruu akkasuma godhaa miti kun nama dura banee eegalee itti deebisanii badhaasa mul'isanii deemanii badhaasa uummata mul'isin nutti mul'isin waan. Bani jechuu jiran ee bani. Okay, family. Bani jettanii? Bani jettanii? Bani jettanii? Okay. Egaa jettaniifuu banamu jira. Egaa jettaniifuu banamee badhaasichini. Allahu Akbar. Eebbatte eenyuma eenyuma. Baname badhaasichi. Uff, cinqa garaan kun tarshaana jedhe maanni. Ilu as bahi ka hin mul'atu. Warri gastii Ilu as bahi. banamuu haa As bahi. Hin Ilu as mul'atu. Mul'atu, mul'atu. Ilu as guddisi. Gabarra jira. As bahi. Allah yaa Oromoo. Badhaasa illuu kooti gaa. Allah. Okay. Faamiliin koomentii malee dichaa kana wayii harkarra kaayatanii. Laa ilaaha illallah. Aboo, bani Nasraa nutti hin taphatin. Illuu amaanaa si kennaa jira. Amaanaa Oromoo. Wallah asirraa fuudha fideen. Amaanaa kanatti naa qabattee jabeessitaa illuu. Amaanaa kana ni fudhatta. Ni jabeessita uummata Oromoo irratti kun nama 3,300 irratti. Maa kofaltan? Hin koflinaa. Allahu Akbar. Waadaa seena waan danda'e hundaa waadaa seena. Allah. Ni fudha. Baname, baname yaa Eeffatte. Oromoo, baname, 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 baname. Baname Mee. jira. Eenyuun akka maal akka ta'e gasaa godhani. Okay. Allah. Oh my God. Oh my God. Leenjisoo, leenjisoo. Kabajami. Amaanaa gootota Oromoo akka qeerroo Oromootti illuu koo si kanneen jira, si badhaaseen jira. Ani obboleettiin tee Artistii Nasraa Gursumii, ummata Oromoo guutuu, gootowwan Oromoo guutuu bakka buuseetiin, illuun dhalataa Baaleeti, leencisoo diigaa kan Oromooti, Arsitti dhalate, illuu koo badhaaseen jira. Ummata qaalii fi gaarii, gootowwan Oromoo mataa gaddeebisuun nurraa haa dhaabbatu. Safuudha. Seenaa waliin nyaannu, seenaa waliin ajjeesnu, gootota aarsaa nuu kafalan, lubbuun dabran, qeerroon Oromoo mataa gaddeebisuu dhiisa. Amaanaa Rabbii isinitti haa ta'u. An takkaa sagantaan godhanne, takkaan agarsiif garsiisaa asirran dhufne, waaniin godhuun dhabee ummata kiyya, ummata lammaffaatti aanaa illuu koo boostaadhaan si ergaa, leencisoo diigaa badhaafamte. Galatoon. Baga gammade. Am leenjisoo diigaa. Ani leenjisoo Leencisoo diigaa. Yes. Jira. Thank you so much. Kan isin dhibu akkanatti yoo laaltan wanti kana xiqqaadha malee guddaadha. Guddaadha. Badhaasni kun badhaasa guddaadha. Kan amma badhaafamuu deemu eenyu yoo jettan, akka isin hin beekne hin beeka. Badhaasa lammaffaa kana akka hin beeku ani yaadumaan dadhabdanii jirtanii, mee maqaa himaa kanalleedha. Maqaa yoo wallaaltan anuun hin himaa. Badhaasni lammaffaa eenyuuf deemaa? Badhaasni lammaffaa eenyu? Eenyu? Nama biyya keessa jiru moo? Nama biyya alaa jiru moo? Nama biyya Arabaa jiru moo? Nama biyyaan an jiru dhiiroo? Eenyu? Eenyu? Okay. Oromoo koo. Badhaasni kuni haa banamu, kunis haa banamu. Haa banu. Banee abbaa maqaa himu. Banee abbaa maqaa himu. Banee abbaa maqaa himu. Banii maqaa abbaa himi. Okay. Banamee jira. Baname, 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 baname. Allah. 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 Banamee jira. Banamee jira. Banamee jira badhaasni kuni. Badhaasni Nasraa Gursum Warqituu Mullaayet. Mullaayet. Warqituu badhaafamtee jirta. Mullaayet tiyya. Mullaayet bareedduu koo. Qashxii tiyya. Jabduun talaa. Mullaayet badhaafamte. Warqituu badhaafamte. Seenaan dubartootaa Oromoo lakkaawamtee hin dhumtu. Warqituun akka dubartoota Oromootti fakkeenya dubartoota Oromooti.